kamjirtan ala manan sa a naman mati watin daga garan biya biyon kabajam to tada wato turmiya media network kun torbaniti guya to ko kai sinif ya to kopi kenyi malarte tim kopi kenyi ratin sena gababa artisti senan sado ko tim kangaru baradu kanat tim arti musika oromo daga satrim wallewan kapso wallewan senafim jalala wallisun koda jababa hacha trim sena artist abrahim badiyala allam an muhammad fantaletim gamo gumma teknikatin abdi jamal tan fanatram hanga tumra sakanta kenya tim nu fanatrana ferra kenya Alotatin Abraham Ahmad Ali Jechumbe Kamam Badiyan Magala Gadimit Jim Hawasa Badiya Karurum Baati Tatim Hamilet Guduf Badiyan If Yamam Jalalafim Kabaja Badiyarra Abraham Kapurra Abraham Badiya Jechun Magango Satimu Gafamim Halakanan Abraham Ahmad Ali Abraham Badiya Tehim Hawasa Biratibe Kamim Achuman Magani Satis Abraham Badiya Tehefim Artist Abraham Badiyam Akala Kopsam Ethiopia Tibarakul Sagal Shantam Motam Garajal Kabam Bahoromia Gudin Harargi Baha Anakum Bolcha Ammatsur Arada Tula Gandam Mogolotim Abbasa Ahmad Alifim Hadasa Fatuma Karayu Irra Alatim Abraham Badiyam Akmajole Badiyahundatim Tikaloniti Fitikar Etin Mati Sakar Karatrim Parnotas Hangakuta Jaha Achuma Kombolcha Tibaratim Abraham Badiyam Yurokuta Jahat Muregra Kutator Bafat Chidabrum Mani Barnotam Yosan Nano Sanituan him Babel Atinifim Barnota Tifundanding Riota Saoji Shagoyed Itu Egalim Abraham Badiyam Hiriyote sawa jinsha goyed itu egelum Yiroga babdu keesat urji dar darat heimul atim Farun Abrahim Badiya Tantubr onne lafiftu fi Goshin tubri Abraham Badiya tif debiftum Manguddo kalbin dar darat akata kairriba kaftim Shagoyim dawa chifti jam Barresa Jamal Ahmad Gafasena Abraham Badiyam Katabiran yadatum Kalaya mukhi arare saya esu urji samhe saya sumbra bate sa nasente da na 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 Ah,
Abrahim baadiyyaam yeroo takka qofaam kootu leleelelee jennaan dubri dardara biraa dura dhaabbatee shaggooyyee utaaluun Abrahim baadiyyaa durattiif argaam. Kootu leleelelee jechuun intiroo shaggooyyeem urruubsuu fi daddaysaati. Akka sirbaan mayyaa intiroo meeshaa muuziqaatiin seenan kanattiin kootu leleelelee jechuun shaggooyyee eegalan. Kootu leleelelee. Kootu leleelelee asiin gaddeema karaa goda wanjii jennaaniin goomarsa qofaatutti aanaam shaggooyyeen eegalamte jechuudhaam. Kootu leleeleleen Abrahaam baadiyyaa ammoom tan addaatiim dubra akkaan shaggooyyee beeytum Abrahaam baadiyyaatu dura dhaabbateem shaggooyyeedhaan naanneeysaam. Oggaa Abrahaam baadiyyaa keenya tuulaa barii je'ee shaggooyyee eegaleem dubri dirree xayyaara fi dubri suqul kan shaggooyyee Abrahaam baadiyyaa faa wajjin dhiituuf dhufeem dhiiroo ganda keenya hoo hin dubbatu je'eem quba of ciniinaam. Dubri tuulaa kan barasanii Abrahaam baadiyyaa dura dhaabbatee shaggooyyee utaaluun dandeettii fi madaalaam. Dubra tuulaa kan shaggooyyee haalan beeku keessaa takka haadha manaasaa Khadiyyaa Abdullaa yoo ta'u barreessaa Jamaal Ahmad Barruu seenaa artistii Abrahaam baadiyyaa keessatti tuqee jira. Abrahaam baadiyyaa akka lakkoofsa bashaatti bara 1970 keessam hiriyaa isaa tan shaggooyyee wajjin dhiitan Khadiyyaa Abdullaa yoo wajjin bultii jaarrate. Abrahaam baadiyyaa eega bultii jaaree boodam qeyroo bara 1970 keessa dhoksaan abaa'oo qunnamte keessaa nama tokko ture. Haaluma kanaan yeroo tokko mana isaa jiraata. Yeroo takka ilmaan isaa haadha warraa isaatiin seefii rabbitti hadaraa je'eetiin waraana abaa'oo qunnama. Manni jireenya isaa ooyiruu yookaan lafa qonna isaa keessa guyyaa tokko tasa namaa walitti bu'anii namni hedduu wal kaasee mana isaatti itti dhufe. Namni hedduminaan itti dhufe kun na ajjeesuun malan je'eetiin bittinneessuuf boombii manaa qabutti darbate. Boombin dhoote poolisii sirna gabroonfataa Habashaa magaalaa Kombolcharraatti dirmachiifte. Abrahaam baadiyyaa fuudhaniitiin buufata poolisii magaalaa Kombolchaatti hidhan. Abrahaam baadiyyaa sirna Habashaatiin hidhamnaanis nabaasaa je'een kadhanne. Abrahaam baadiyyaatiif nabaasaa je'ee poolisii Habashaa kadhachuun harka kennachuu waan itti fakkaatuuf cal'isuu filate. Haati warraasaa aadde Khadiyyaa Abdullaa yuuyyoo akka hidhaa bahee ilmaan isaatti galuufin yaa Abrahaam malan dhawattu usteetteeysaa jettee gaafatteem. Aadaa baha Oromiyaatti namni waan isa dhibe takka geerareef irraa baasam takkaa ni dadisam takkaammoo ni mirreeysam. Abrahaam baadiyyaa nama aartii waan taheefin quuqaa isa waraanum sirbaan hafuura baafateem. Sirbichis awwallaale malaa shaggee naa himi malaa shaggee naa himi mala jechuunim akka kittilliyyoonni sirnicha irratti beekuun dandeenyetti sirba jaalalaa fakkeessee dachaadhaan qindeeffatee ergaa dabarfatee. Do si ni tani.